Nagaan gooftaa keenya Yesus Kiristoos hunduma keessanii wajjin ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo wajjin walii wajjin dhageenyudha. Sagalee Waaqayyoo keessaa yeroo walii wajjin qoodannudha. Isa dura faarfannaa tokko dhageenye gara sagalee guyyaarraa Waaqayyoof kennee deemna. Seenuu dandeessa. Yesus Kristus itu maaf tayi, lafonati tu bukona, bicu gafarat.
Yesus sih. Dengan wakayo wakajerata aja nih tiba tahu. Atam jadi tiba ya kesana pakai negara nuktani. Wakayo senai pisu. Dupi wakayo boleh ni mana. Bisa dua garu karena negara dupi wakayo dan. Kufta kalian ni perlu ni gudang sih wakayo. Amin. Para para anu dapat. Dupi sekali ke di nu ergi nu terdapat nu bersisi. Saya ada kekik sejuru nuti asai. Sahwi berbadu nuti himi. Karaki nuti agar sisi. Akaya reket nu Davis. O polu tak kau kita sanjiran ini sami kita sanjiran ini sami bani. Amin. Dupi ke kurra saniti. Kan saniti nu bocoran dana iana ke bai sifi. Amin. Kufta Yesus Kristus untuk dikehnya tu anu ke jerat afura ke kesat iana ke kesat di maka Yesus Kristus ing kol kini eki. Amin. Muna afura hama untuk ma saya urukan apa sahati karena segala ikan akan agenya anas obol itu kau seluruh berbadan untuk ma kalula mana taan. Amin. Umni jauh kalula mihatu. Amin. Umni afura hama kalula mihatu. Amin. Maka Yesus Kristus yang umni jauh urukan apa sahati karena kau waran mihatu. Matan jauh itu kau dicakap waran mihatu. Amin. Maka aku fta Yesus Kristus yang ardi Afrika raka waran mihatu. Amin. Ardi Eropa raka waran mihatu. Ardi Asia raka waran mihatu. Amin. Maka Yesus yang jauh kau dang kau waran mihatu. Tapi segala wak ayo galme lape afura nama tik abadik kanam nedi. Siahundu ma lape nama raka tapi wak ayo haku. Maka aku fta kini maka Yesus lewat taruk tau. Maka Yesus Kristus yang afura nama raka lape nama raka cerenya nama raka cerenya kul kulotara takuma kul kulotara. Maka aku fta Yesus yang afuri haman boftici hatiti kau waran mihatu. Amin. Gar si kau fta si berarti nu faru. Amin. Gurguda ardi torba arka keke segal cina. Amin. Amin. Gurguda ardin torba amma baru keke sati harka keke sati amma rame kan apa me atau. Amin. Jinni setan iddo irra kubate wa hojjetu in argatin. Jalalli ke rawatam. Amin. Dubbin sagale ke inni boba at iya boba afakfamu. Maka Yesusin boba asami ragadi adufu. Hallelujah. Amen. Afura nama, lape nama, cerenya nama, galefa Yesu kandandau. Kesa nama kesa, dukkan basu kandandau. Kesa nama kesa, abaki basi gubeu kandandau. Maka agofta Yesus Kristus dibingke ne akabidata inne kaburrusate kanket ifame hatau. Amen. Bala kesa, kakawesa, dibingke samira, kamaka Yesusin kanufi hatau. Hallelujah. Kara bolota kwati kanufi hatau. Kara bolota kwati kanaket at ahadaku. Amen. Hallelujah. Gofta galani sifato. Amen. Rakko kamille, gofta hibbo kamille, maka Yesus Kristosin namun dafika kanto, namun duma formata kanto, maka Yesus Kristos tu pinke ifegara ken, ifegara bolota ko diarfu. Galani fulfeni sifato. Wanna kana go tun duma ulfat. Ulfina sada chaze ofi frat. Maka gofta Yesus sitin. Amen. Amen. Okay, sana ebisu. Akwasi ebisu. Orisi entra nun tia sana akwasi ebisu. Alamayo, ajabi. Malika, wakayu unde kesan ebisu, nagang gofta genya, Yesus Kristos, undu makenya ujina tau, sagale wakayu, lapya kenya kesa kae, guyara, Amos bokonna sagal, lakopsa kuro toko, anga kuro shenit, Amos chapter 9, verse 11, suru, Verse 11 through 15. Ammas waqayyo gaf tokko mana Daawit inni jigee ol ka'e. Ammas waqayyo gaf tokko mana Daawit inni jigee ol ka'e. Akka raawwatu nan godha. Keenyan mana saasa dhagaas nan deddeebisaa. Isa urraa isu. Wannan kafachisa akka saduritis devise nan jara sorry san biya edon ke sawrafan safala farra ke sawra kan kota ani be kamani undu masa qabatani jede dum basera goftichisi kanan goda waqayyo kuno bar tokkon fa Bara sanas utu namni sanyi facasu. Wodde saati nimmo inni tokko haamaat tinka. Akkasumas utu inni tokko ijohwe ni chumfu inni kaan abu daf. Lababak aksu tinka. Tullo ni chumfa weini. Zaharan chochopsu.
Garonis hundinu infilu. Sabako Israelin gara garitinan devisa. Isan mandarota digaman devisani jarani. Kesa jiratu iddor aba waini nkope fatu. Dadi waini chas nugu lafamuka jakannu abatan nkabat. Chesas inyatu. Biasanya rasan nan aba. Biyani sanif ken kesas debiani mbuka faman jere inni kana dubbate waqayyo gofta keti kana ratti kan dubbatu Amosi sorry Amos jechuni wan ulfata jechu jechani dubbacha ture rajini dubbata ture Bayar ekam sa bayye nama suraj sa. Amos wandani do batatur. Amosi ro bayye way thumbi do bata. Akka thumbini wari anati wari mana jaram beku. Waliki ega sritte akka namin do goggorre. Ro mana jarani thumbi na bayedam anati bayyo kin kambanyon. Akasuma yo Amos in kane furanne Amos rajin turre yokin mo warra rajike sandalan ganda warra rajike sandalanne innis rajin turre jalqabat matin sasi rajin turre garu waqayyo ithunni ijowe rafunanu Ajarbu fi sawe gature achike sawa kayo isa filete akanni israeli ratti raju fi akanni yaqob ratti lallab waqayo de sakazachu aras waqayo professionally ken lalu Wantati ojjetarrati ke waqayyo fayadamu waqayyo sitti fayadamu danda waqayyo ka sitti fayadamu fati pastor yokin profeti yokin maqad debra qabachu sirranjiru akkasumas namu waqayyo taate jennan waqayyo dober badeti sitti fayadamachu waqayyo galannato yesus kristos goftaal amen anjera Ammas waqayyo gaaf tokko mo mana daawit inni jigee ol ka'e akka dhaabatu nan godhaa'ede. Mana daawit isa jigee waaqayyo akka ol kaasu dubbate. Arrasi inni isa jalaa jige maali? Sorry. Inni isa jalaa jigee waaqayyoon kaasa. Maan isa jalaa jige? Mana jige kan kaasu waaqayyo isa sala jala jige waaqayyoon kaasa waaqayyo waa kakuuti kakuu daawit wajjin galee daawit yoo lubbuudhaan darbeyyuu sanyiin daawit maal jedha waaqayyo isa kufee isa jige ol nan kaasaa arra maaltu si jala jige waaqayyo waan si jala jige Sif kas, amantin apa ratenna? Kenyam mana sah seragasi nan debi sah? Sahurai solit nan kabaci sah? Wanurai solit kabaci sukan danda wakayo. Mansu dora urai wakayo. Wan thurai solit si kabaci sah. Akasa duritis debi sena nijarai. Akka duritis wakayo. Akka barar raju tha barar gamodati. Waqo sena ke jijjir waqayyo dinqi guddaaf milikkita gudda bara rajutaafi bara ergamootaa duwaa hojjetee dhaabe miti arras waqayyo waaqa dinqi hojjetu arras waqayyo dinqi hojjeta inni kaleessa godhe arras hin godhe jennee amanuu qabna warra kaleessaa duwaatti fayyadama miti arras waaqa sitti fayyadamu
Waaqayyo harka kee irratti dinqii guddaa mallattoo gurguddaa hojjechuu danda'a. Akka duriitti deebitee in ijaaramta. Halluuyyaa. Isaan biyya Edoom keessaa warra hafan saba lafarraa keessaa warra kan koo ta'an beekaman hundumaattis haa qabatanii jedhee dubbateera. Gooftichis kan hin godhaa'edha. Waaqayyo kunoo barri tokko dhufaa. Bara sanas utuu namni sanyii facaasu booddee isaan immoo inni tokko immoo haamaatti hin kaa'edha. Akkasumas utuu inni tokko ija wayinii cuunfuu akka inni kan dhaabuuf lafa baqaqsuutti hin kaa'a. Tulloonni cuunfaa wayinii saaraa coccobsedha. Gaaroonni hundinuus hin filuedha. Waaqayyo baratti dadhabbii kee ijatti jijjiiru jira. Dadhabbiin kee akkasumaan hin ta'u. Dadhabbiin kee yeroo ijatti jijjiiramu jira. Akka aggaamteetti hin dhabda. Yeroo tokko tokko aggaamanii dhabu. Waaqa si gargaara. Facaaftee hin hammatta. Ija dadhabbii keetiin nyaatta. Humna dadhabbii keetiin nyaatta. Kan kana godhu Waaqayyoodha. Waaqayyo waan si jalaa kufe si kaasa. Amantee jennaan ni ta'a. Amani malee hin sodaatin. Haala garaa garaa keessa jiraachuu dandeessu. Waaqayyo waan kufe hin kaasa. Waan si jalaa kufe hin kaasa. Hin ka'u kana booddee falan qabu malan qabu kan jettu. Waaqayyo. Humna isaatiin dandeettii isaatiin isa si jalaa kufe hin kaasa. Haalleluuyaa. Tulloonni cuunfaa wayinii saaraan coccobsedha. Kan kana godhu Waaqayyoodha. Waan si dura dhaabatee si rakkisu tulloonni gaaroonni Waaqayyo gaara si duraa jiru basseeti. Si dabarsa. Akkas hin dabarre kan si godhe. Akkati eebba kee bukkee hin geenye kan si godhe. Gaaronni hin baqu. Waaqoo gaarota bassee eebba kee wajjin ol si agarsiisa. Inni si jalaa fagaate gaara si dadhabsiisu kana booddee si dadhabsiisu hin danda'u. Waaqayyo gaara. Waaqayyo gaara maal godhaa? Hin baqsa. Har'a gaara kan sitti ta'e Waaqayyo gaara kee hin baqsa. Haalleluuyaa. Kufaatii kee keessaa si kaasee Waaqayyo seenaa kee jijjiira. Hin namoo si waame har'as Waaqayyo si waamaa jira. Sagalee isaan si waamaa jira. Waaqayyo akka namni nama ilaalutti ilaala miti. Waaqayyo. Namoota bukkeetti gatii kan hin qabne kan fakkaatan Waaqayyo bukkeetti warra gatii qabanidha. Warra kabaja hin qabne kan fakkaatan Waaqayyo bukkeetti warra baay'ee kabajamanidha. Yesus Kiristoos Gooftaadha. Saba koo Israa'eliin gara gaariitti nan deebisaa'edha. Gara gaariitti boojuu kee Waaqayyo si deebisa. Saba koo Israa'eliin gara gaariitti nan deebisaa'edha. Israa'el gara gaarii hin turre. Gara gaariitti nan deebisaa'edha. Boojuunis jalaa boojjame Waaqayyo boojuu keessiif deebisa. Waaqayyo Waaqa boojuu deebisudha. Akka boojjamtetti naftu. Innis jalaa boojjame Waaqayyo si deebisa. Biyya kee keessa jiraatte. Lafa Waaqayyo si kaa'ee lafa Waaqayyo akeekee achi keessatti. Hin dhaabatta malee hin buqqaatu. Ol kaata malee gadi hin taatu. Ija naqatta malee duwwaa hin taatu. Onaa hin taatu. Seenaa kee Waaqayyo hin jijjiira. Lafa onaa kee Waaqayyo magariisa godha. Waan Waaqayyo dadhabame tokko illee hin jiru. Iddootti kuftee Waaqayyo si kaasa. Boollatti lixxee keessaa Waaqayyo achi keessaa si baasa.
Waaqayyo boolla keessaa nama baase. Daaneeliin Waaqayyo boolla leencaa keessaa baaseera waan ta'eef. Boolla keessaa si baasa Waaqayyo. Seenaa keenya jijjiira. Kana booddee hin buqqifamtu. Yeroo baay'eef kan buqqifamtu. Kana booddee hin buqqifamtu. Eebbi Waaqayyo lafa jirtutti si dhufa. Kana booddee hin dhaabatta. Eenyu tokko sun buqqisu. Waaqoos dhaabee jennaan eenyu tokko buqqisuu hin danda'u. Waan si jalaa jigee Waaqayyoon kaasa. Inni si jalaa jigee hin kaa'a. Inni si jalaa gad jedhee ol jedha. Waaqayyo hunduma keessan eebbisuuf bareetti keenya tokkotti. Gooftaa galanna gooftaa mul'isa. Haa eebbisuun. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo daawwitiin sajjigee naan kaaseen deebiseetiin ijaara iddootan deebisa jedheeti daawwitiif kakuu galeechuudha Waaqayyo. Anoo nan ijaara isa diigamee masaraa kee. Anoo walitti hanqaba isa bittimmaa isa bakkee. Anoo nan ijaara isa diigamee masaraa kee. Anoo walitti hanqaba isa bittimmaa isa bakkee. Anoo nan ijaara isa diigamee masaraa kee. Anoo walitti hanqaba isa bittimmaa isa bakkee. Anoo nan ijaara isa diigamee masaraa kee. Anoo walitti hanqaba isa bittimmaa isa bakkee. Kadhanni Waaqayyoo kabba. Ameen. Dhugaadha. Waaqayyoo isa diigamee ni ijaara. Isa bittimmaa walitti qaba. Har'a yeroo ammaa keessatti biyya keenya yoo deemne biyya keenya sabni bittimmaa'ee jira, sabni buqqa'ee jira. Kanaafi Waaqayyo isa buqqa'ee deebisee hin dhaabaa, isa bittimmaa'es immoo walitti qaba jechuudha. Maaliifi wanti iddoo tokko taa'uun irra jiraatu yeroo bittimmaa'u, yeroo faca'u Waaqayyo itti hin tolu. Wanti dhaabbachuun irra jiraatu yemmuu buqqa'u Waaqayyo itti hin tolu, Waaqayyo hin gadda jechuudha. Kanaafi Waaqayyo har'asii inni dunkaana daawwitii kaasee dhaabee isa faca'ee sana deebisee immoo walitti qabee walitti suphee har'allee saba keenya biyya keenya jireenya namootaa deebisee walitti suphuu danda'a Waaqayyo. Maaliif Waaqayyo ofii isaatiif yaadee hojjeta jechuudha. Maaltu buqqa'ee, maaltu diigamee jennee gara yoo nu wallaalchisu Waaqayyo wanti gara wallaalchisu hin jiru. Wanta buqqa'ee beeka, wanta diigame Waaqayyo beeka jechuudha. Namaaf iyyuu waan buqqa'eef wanta diigame iyyuu galuu fi dhiisuu danda'a. Waaqayyo wanti buqqa'e eessarraa akka buqqa'ee beeka, wanti diigame eessarraa akka diigame beeka. Kanaafi har'allee ammallee wanta suuraa buqqa'e naa jiraate Waaqayyo hin dhaaba. Wanta buqqa'e irratti Waaqayyo waami. Wanta diigame irratti Waaqayyo waami. Namatti waamin. Diina kee duratti teessee na duraa diigamee duraa buqqa'ette naa sa'in. Ittuma akka inni buqqa'u godha, ittuma akka inni diigamu godha diinni kee. Olola irratti afuufee jechuudha. Kanaaf saba diigame, saba faca'aa jiru yeroo ammaa keessatti, saba afaan wal rukutaa jiru hundumaa Waaqayyo akka deebisee ijaaruuf hundumti keenya maal nuu ta'uu qaba? Kadhata keenya ta'uu qaba jechuudha. Waa'ee saba keenya, waa'ee biyya keenya kadhachuu qabna jechuudha. Maaliif kana dura Waaqayyo waa godhee arginee jirra jechuudha. Beennee jirra jechuudha. Waaqayyo waan guddaa hojjete jechuudha. Yeroo bari'uuf jedhu immoo hin dukkanaa. Kanaaf jettanii shawwadamina. Biyya keenyaaf, saba keenyaaf bari'uudhaaf jira. Ifni dhufaa jira. Ifa dhufe kanarratti immoo nuuni dogoggoruu hin qabnu jechuudha. Waaqayyo dhuguma jira. Waaqayyo dhuguma hojjetaa jira. Waaqayyoon dhiise laata, Waaqayyoon irraanfate laata wanta jechisu tokko iyyuu hin qabu. Waaqayyo waa dhiisee iyyuu hin beeku. Waa irraanfatee iyyuu hin beeku. Anaaf isiidha kan irraanfatu, Waaqayyoon irraanfatu. Ani sin irraanfadhu jedhee saba Israa'eliidha. Sin irraanfadhu. Barruu harka koorrata maal si godhe? Si caafeen jira.
baru arka koratan si cawe jenna, baru arka wakayu ratu wanti cawe me ini rampatam. Arka wakayu oji kan ini tino jatuh lecuda. Karena api siapa mille ati kan tin wakayu sih hujatuh rawan tata evi kan rampatam tu miti. Karena api ini dunkana dah uti kasih, dunkana ke mana ke gaile ke sajuk dia bisa ijar. Amin. Jerenya ke siapa dia bisa oleh tika. Safa cha isa tam safa mi sabit timmai olati kawa wakayo. Wakayo kafto ko lafi goga tige se iske li rana kasire. Lafi ko jura chudan da ire gawa te. Isa o situ beka sakana o si beka ichu jatka vichu. Wa unde ke nya wakayo situ beka ichu kamne ichu. Amen. E parakana ke sati iswa lukumaru bachura. Iswa lukumaru bachura afi turram butini iswa lukumaru bachura afi. Parakana kesa kanin bitti mai ninjiru kanin diga min ninjiru kanin bukai ninjiru naganna ma donjiru jalalle ma donjiru tokumanna ma donjiru motoni donjiran qalbi moto ta diga mera bitti maira qalbi na moto ta bitti maira diga mera nami je qama wa sakana ya pushan ni gava mani sa kesa bayo gani do ta umsa sarra bay bakke kesa tamsa e bayena je Wanti bakki rabukai, wanti dota urabukai mo, nama berayu je kudanda. Wakayu ni yulalu danda, wakorat gunggumu danda. Karena wakayu malu kuda idod dosa tidak bisa icur. Wanto ni bukari idod dosa tidak bisa wakayu. Baran. Sadiq kami tidak bisa cara wakayu. Amin. Nono tu bakka bakka wakayu kai tahu kah. Bukannya ni cuma tahi tinjarin, tuh banyak cerita aja deh. Mukhyati ni cuma tahu aja. Bakka bakka kah cecah aja deh wakayu je cut. Amin. Ilmu nama adi, kami baca keratam saya, mawari voltin kau betah isi, jangan terfakat. Mawari mating ker bay, ilmu fahar ker bani, wakayu tuan tulis jangan terfakatin. Baca tahu tahu, baca tu tahu, namun undum tu figu yang mulalu, rafat tu warir tu irona mita umpar baru wakayu. Namni segala wakayu maljera, namni kajelan soda tu kumalai jera tahu. Amin. Karena fi, barakanya kesat, jerenya kenya kesat, alotan uftu kesat, alota amma kesat. Alo ni kenya kan rifan ni pakan ni birran ni fi alo ta cuburra bakat hijratu alo ta cubuti adda bay hijratu jalinati am dubbihamati adda bari hojranne rifum rifatu to komale nasu to komale office saba kenya office biye kenya jiraachu danda nammi jalina wojjetu yero kamille nagankam birrata hijrata nami ajjese nandu atu ko sana ajjese tu do fetu kam biratu firata do fina ajjese jede surata hijrata ju karavi Ajaise namni tuh surati bulun danda. Diige namni jarane bulun danda. Bukise namni abate bulun danda. Kanavi sadige me dumkana dawiti debise nani jara jad. Eti waga yudu bate sijra. Kanav biye Kenya sabak Kenya waga yoka ijaru TV. Karacuk amna waga yu thima cuk amna. Iti wawa cuk amna waga yu timu amna cuk waga yu mon aga icura. Karena afi sedih kami wakayu geraja bahate warna ilal sini tempat Ini buka eh, nanos ini di kami itu jurus nanos jurus rasa rak saya cut. Karena wakayu, nami to korban to kuakarak kisudah afi, nami to kudur sa buka eh baka sa gad ise, hidi sa buka eh baka kisat tigogu akka sa yada wakana wakayu miti. Karena afi, yerusana kisah wakayu majere sabah sa tiba karena tini ti dubate afi akka si ting kaku galai fecut. Harus sabah kenya afi wakayu kaku galera cuchu dubbi karaan, wakayu amana mara cuchu, wakayu sa amana mati monumu amana mne itu matkanne jira cuchu amne cuchu, amana umak awa cuchu amne cuchu, akad dubbi wakayu jadi, wakayu terkanne jira cuchu amne cuchu. Eni jal kawak wati ni jal kawan amne malin dukan ni sadi kame, wakayu tiada bodan, wakayu jin walgi sakabul isudan, mutan nuduk wakayu jin kamnu isnan, kuku wati jira di kamu tu jira bukau tu jira cuchu. Kanavi bukau radi gamurati afur af gerumal kucuk amna kerawa kayut matanu kamne hicu. Amin. Sabi Kenya wakayuti bau kamne hicu. Sadi gami wakay malang gora jere nani jara jere jere hicu. Nang kasa jere jere hicu. Saku file fakai olang kasa jere jere hicu. Sadi gami tham se olit tang kawa jere jere hicu. Nang sup aja jere hicu. Wakayuin sup aja hicu. Om fajai olit kawa hicu. Dalam wakayuti fatau. Kanavi Akadupin wakayu jadi sedih kami nanti jarak jadi sah buka imanan awak irga jadi orang awak irga jadi nang kajeh si irga jadi kajeh si kotu jenne sabuk ayu wakau tak kerjisa sedih kami wakau tak kerjisa jiracung kan kenyarai cula. Karena
Waqayyo isin haa eebbisu wantoonni keessaa wantoonni diigaman harka waaqayyoon deebisanii ijaaraman jechuudha. Inni buqqa'ee deebi'een dhaabata jechuudha. Kanaafi yaa saba waaqayyo hin sodaatinaa, waaqayyo guddaadha. Sadiigame dhaabuudhaaf waaqayyo jira. Amen. Isa buqqa'ee dhaabuudhaaf jira, sadiigame ijaaruudhaaf waaqayyo iddoo isaa jira jechuudha. Galanni waaqayyo kan ta'u. Waaqayyo dubbii isaa kana nuuf haa eebbisu. Guyyaa har'aadhaaf kan irratti haasofne asumarratti kan waan raawwanne irraa guyyaa biraa immoo waaqayyo fedhaaf jaalala isaa ta'ee hanga walagarrutti nagaadhaan nu tura jiraadha. Eebbifama. Dubbiin kuni jireenya keessan, mana keessan, gaa'ila keessan, tajaajila keessan haa kaasu. Amen. Nu haa kaasu. Amen. Warra kufan hunda walitti qabe dubbiin kun harka qabaatee, humna qabaatee, nama hundumaa bira ga'ee, dhaloota bira ga'ee kaasu waa danda'u. Amen. Waaqayyo sanaa eebbisu. Waaqayyo ulfaatu. Shalom kan waan xumurraa eebbifama.